Dallalittiin galgala jedhame live irra jirti turte jechuun jirti an online gastii sana jala akka jirtu ijoolleen arganiiru. Jedhametti dawwalanii kootu seenii har'a booda garuu nun gaafatiin kootu seenii waan nun jennu dhagahi jennan silkiillee mubeen itti bilbilaa argitanitu bilbila hin kaastu maaltu jedhame ati dhugumaa yoo dhugaanki akka ba'u barbaadde mucaa kanarraa hin miine yoo ta'e waan odeeffamurraa ati bilisa taanaan mucaa kana hin gurgurre taanaan mucaa kana ati iddoo gar argite hin geessine taanaan mucaa kana simiti kan akkas goosisee taanaani kootu dhugaan koo naaf haa ba'u akkuma jettee odeessitu kootu dhugaa keessii baasna. Innis akkamitti mucaa kana fuudhiti iddoo nuni itti kenni siin jennutti nuu kenni indaa'u nu miti haadha mucaa finnee gastii irra gashine haati mucaa mirga qabdi mucaashii iddoo barbaadden itti dubbachuufis kaawwachuufis namatti kennachuufis haati haa dubbattu haati dhuftee mucaa koo achi baastee iddoo kana haa kaamusaa jettu. Nus immoo akka miidiyaatti dhugaa kee baasuudhaaf dhugaa kees dhaga'uudhaaf yeroo sana dhiifamayyuu si gaafannaa jedhani. Dhugaan kee argamna. Mucaa kana fuudhii iddoo jedhamnutti kenni nama kan biraa ijoollee makeenya kan biraa. Even ijoollee Oromoo miti ijoollee Amaaraattuu kenni. Shamarranii gara tokko dubbatu bakka kanarratti. Bakka yeroo sana mucaan sun iddoo sana deemtee erga mana ishiitii baate erga harka ishiitii baate interview godhanna gaaffii gaafanna. Yoo ishiin erga achi baatee isiin bilisa si baaste bakka atis ittiin gaafatamtu dhugaan kees bahee. Hamma kanan taanetti garuu mucaa hacuuccee qabdee irra teessee affantee qabdee waan dhugaa tokko arganu tokkollee hin jiru jedhani. Kanan gootu taanaan immoo harki kee keessa jira jedhaniitittidha. Dhugumadha. Kun sirriidha. Dhugaan koo naaf haa ba'u maqaa koo xuraa'e maqaa koo kan qulqulleessu mucayyoo kanadha itti bara. Maqaa koo kan qulqulleessu isheedha. Annama miidiyaati maqaan koo xuraa'ee hin hafu jette. Niitiin kun kanaan dura mumaa itti seetanii Arabatuyyuu akkaataatti maankaa fi haaduudhaan maankaa fi haaduudhaan qabanii nyaanni tokko nyaatamu hin jiru. Haaduu xixinnaa sana akkas qabdee maankaadhaan immoo furattu kukkutaa nyaachuu jechuudha. Kanayyuu Arabatu isin barsiise malee isin warri Itoophiyaa kun humaan beektanii jettee akkanatti uummata Itoophiyaallee tuffattee viidiyoo hojjetteetti jedhaniitiin kun tokko. Edaaniitiin kun irsishii Arabadha. Irsishii poolisii dhatee seera waan akka kanaatti. Qaama seeraa ta'e poolisii ta'e akkas. Maaliif niitittiinuu eenyu na gaafataa jettee irsa ishiitiin dhaadatti jedhan. Dallaalittiin irsa ishiitiin dhaadatti jedhan. Eenyu na tuqa jettee jedhan. Irsishii immoo dhugumatti poolisii haa ta'u qaama seeraa haa ta'u waan akkasii keessatti Arabadha. Irsishii nama lammii biyya sanaati. Kana abdattee niitittiin hirroorristee maayinire. Nama jalaa qabuu didde bilbila kaasuu didde gastii dhufuu didde galgala sadhumaa namichichillee itoo jiru otoo namichichi jiru namichi baay'ee gastii keessa jiraa fi bilbilaan gastii keessa jiraachuu maani garaagarummaan isaanii kona dhibdan isin ijoolleen tokko yoom dhufe bilbilaan malee inde gastiin sun banamee bilbilaa miti kan haasofsiisaa jiru namichi. Isuma itoo qaamaan dhufee taa'ee isuma haasa'u jechuudha. Qaamaan dhufee too gastii keessa taa'ee isuma haasa'u bilbilli banamee taa'ee bilbilumaan qaxaqqaxee haasaa ture. Ageessa miti viidiyoo waraabame laayifii waraabame. Namichi qaamaan dhufuu fi ufee haasa'uun yoo qaamaan dhufees viidiyoo ibsachuu dhiisuu danda'a audioodhaan odeessa. Ammas bilbila jechuun immoo audiooma yaaduma isaa dabarsaa irra malee namichicha argaan jiru. Yoo dhufees laayifii isaa viidiyoo banuu dhiisuu danda'a. Baneedhamee hin dirqisiisamus. Akkasitti jechuudha. Ijoolleen immoo DNA jaarsishiis maramuu qabaa jedhan immoo kaanii erga isheen maraatte erga isheen uffata buusuu kaate erga dhufte gastii marattuu haasa'uu didde
erga yaada kennuu didde erga mucaa immoo obbiraa baasii ijoollee kan biraatti kennii maan alte moosha mucaa ishii seete tigaa dallaalaa dhakkoo isheen akkuma nama kamiin erga mucaa obbiraa hin baasu jette jedhanii murteessanii jechuudha. Waan isaan godhan ganaa ilaalla malee dubbiin mucatti jabaateeraa jedhan iddoo baay'ee qabateeraa jedhan namicha arabichuu kan inni taa'ee akkanatti fagafagee haasa'u maaliif seetan kan odeessuu diduu mirgan qabu waan ilaallatu hin qabu jechuu hin danda'u. Meeqa sa'aatii meeqa odeessaa olee namchichis jechuudha. Niitittii ishiin qawusiin immoo jechuudha ishiin dallaalittiin maraatte immoo mucaa qabdee teesseetti. Mucaa too kennite dhugaan falfalamee gadi ba'a. Mucaan sodaa jalaa baati doorsisa jalaa baati dhugaa jirtu naasofti. Mucattiin waan meeqa haasofte barama gastii tokko keessatti faana ciiseeraa. Gastii tokko keessatti immoo biyyaan fidadhee dirishunoo bakka waan baay'ee odeessiti. Gaafa jalqabaa jechuudha. Dallaalaa kamtu mana sanatti si gashee yeroo jedhamu laayifii irraa utaalanii bahanii gaafiin akkasii gaafatti dhufu maal jechaartu jedhaniitu laayifii irraa utaaltee baatee misittiin mucaa fuutee baateetu dubbiin akka isheetti naannaa jiru bartee jechuudha. Anyways baay'ee nama gaddisiisti mucattiin gidduutti hinuma rakkatte hinuma guggubatte namni dahee akkas siqaa nyaata. Kan du'an irra kan dhagaa baatan jedhanii jooko kan du'an irra kan dhagaa baatan isheen isaa ammaa mucaan kunis kan akkatti cubbuu ishii malee maalii ishii malee balleessaa ishii malee mucaa irra kaa'anii kan immoo boqonnaa dhabde kan boqonnaa dhabde jechuudha kan gidirfamte deesse jedhanii amma yoonaallee mucatti boqonnaa qanii tokko akka nama dahee boqonnaa fudhattee hin beektu. Anillee kunoo asii ajjaa dhugaan jira. Bitanii shuma kanayyuu namni ajjaa danfisee isheedhaa kennellee hin jiru. Naafii nuskiisa jedhee inni dinnaan ofii koo dhuguutti ka'ee jechuudha. Isheema kanallee namni itti kenne hin jiru. Mucattiin kanatti guggubattee ashaaroftee fuula ishii ilaalaa wanni fakkaatu. Waaqni garuu hin dhiisu cubbuu ishee jechuudha. Baay'ee nama gaddisiisa. Ijoolleen keenya tokko immoo maal jedhu seetanii hammadheen footoo faana ka'e jedhe malee faanan ciise yoom jedhee jedhan. Amee amma garaagarummaa maalii qaba kun? Ushoo hammatee maanni faana footoo ka'uun hin beeknu nu walitti dhufeenya hojjettu mana arabaa fi araba walitti dhufeenya isaanii hin beeknu hin beekuan hammatee footoo ka'uu ushoo. Angwan hammatee footoo ka'uu miti dhiira irsayyuu iddootti ija isaa hin agarsiisne jirti aran. Hammatee footoo ka'uu maaltu fideen jedhe si jammareeruma tartiibumatti galamu adeemsumarra yeroo jalqabu adeem footoo wajjin ka'uu maani mucaan kun namni sun arabaa fi ijoollee keenya nama keessa jechuun immoo garaagarummaa baay'ee fardaaf lafa jira. Unkaan dhiira arabaa faanimti dubartoonni isaanuu si hammatanii si faana footoon ka'anii mana tokko yoo jiraate akka faamiliitti warri ijoollee isaanii fi hojjettuu isaanii ofitti dabalan darbee ni argina. Garuu dhiirumti tokko gaafuma jalqabaa dhufee hammatee footoo faana ka'u maayini. Hin sodaatti faanan ciisaa kan jedhus laayifii tokko irratti haasa'ameera. Faana ciisaan ture hin sodaatti garuu jedhe. Maani wanti qabaaxaraan akkanaan jedheen. Dhumasaa gaama DNA yoonuu maramee irra geenya. Nusi bilisa baana. Ilma Oromooti jedhamee shafaffanamu jechuudha. Mucattiin garuu yooddoo sana baatee dhugaa jirtu naasofti. Yooniitii sana harkaa baatee dhugaa jirtu naasofti.